Malam Ballesi Mafana ni fatta ani malam ballesi padiko maltu simide ati mal lagisi anosi fan falma tariko fata ta mali farki ke daga nitti bata ansi kunun suf jeden ofitti irisa purati sif tayen ofitti sirkisa uju chatte chabda fan korota sif kaba sikunun suf jeden ofilu kudaba kalbi ko gurguren utu ansi eku ani malim ballesi malib na dibatta ke waqumta beku kulla ke sif duchu futun ku fe chabu mogole butute utuman sif labu tare ga bubulta ga busi bule ati dugi je de foli dano fule utun sif jarjaru sim kom suf kali makayara na bafte ana wa mum mali yom ballesa ka badde nangorsi tu ante yo anargu dabdelle na mannati dante malifa kuma urma tisna jikilta tirma ko murte busu sistena ratti bikilta anteen koo anaaf si uma na hubadhu kaa lubbu olola namaa fuutee natti murteessii cubbu nutoo iddaaf dhiigadha warra walii tokkodha dhageetti wal jalaa du jechuun dhuguma nuuf rakkoodha boorusaa ta'uuf taani na hubattu baleessa rakkinni keenyattuma fuuf akkuma kaleessa naaf hubadhu ati maqaa sagaliin qaba sababa keen waamamee kabaja keetiif jedhee jiru koorraa dhaaname asitti maaluman balleesse kamtuu jibba sitti fidaa moo garaa makeetu nan fudhatu jinnii wayitu si didaa utuu beektee jaalala koo keessa siintee dhamdhamatta utuu beektee dhiigummaa koo nan jibbitu na waammatta alagaatoo si diige qee jabaa yareessee ana ammaaf jibbita ani maalan balleessee.